Jabina qaama keenyatiifis tahee humna nuu dabaluuf fayyaa hedduu kan of keessaa qabuuf viitaaminotaa fi albuudota adda addaatiin badhaadhe marqa akkamitti biyya ambaa teennee hojjechuu dandeenya. Biyya ambaa jiraanneef aadaa fi safuu duudhaa keenya cinqabnus nun daangessu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Achama harka fuune Oromoo koo guutuu jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin namoonni marqa distitti hojjettanii beeytan koomantiin tokko keessan namni viidiyoo kana laaltan naa barreessaa isiniin jedha. Marqi qaama keenyaaf faayidaa guddaa kan qabuu fi akkasuma immoo namoonni duudii dhukkubus tahee namoonni hafuurri addaan cituu humna isaanii dabaluufis tahee hedduu nu gargaara. Distii keenya erga dhiqannee qopheeffannee biyya ambaa kan jiru jechuudha. Distii ibiddarra kaa'annee akkasuma immoo bishaan erga danfee jedhee haala bareedaa ta'eef gaarii taheen soogidda keenya liikii marqa keenyatiin itti goona. Jalqaba irratti immoo bishaan akkana danfe kana kaniin isin beekuu qabdan irraa hir'ifanna jechuudha. Sababbiin marqii hojii marqaa oyite godhamuu fi distitti godhamu garaagarummaa guddaa qaba. Masoogiddatti godhee jira. Bishaan isaa irraa hir'ifadha. Akkasuma meeshaa qulqullina qabu distis haa ta'u meeshaa dhiqamee jechuudha. Qulqullina qabu jedhu meeshaa haaraa osoo hin tahin meeshaa dhiqamee hafuura ittoo adda addaa yookiin urgooytuu akkasuma qimamee adda addaa hin qabnetti naqanna. Booddeessanii bishaan keenya erga kana danfee silaafuu soogidda itti godhanne namoonni hedduun areeraa yookiin ammoo dhaanan dhadhaa jalaa bahuun kan hojjetanii an biyya ambaa keessatti hojjetaa jira. Achi booda harcee keenya gingilfannee erga qopheeffannee dabareedhaan itti godhanna jechuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hanga xumuraatitti namoonni viidiyoo kana jaalattan subscribe godha. Akkasuma koomantii yaada babbareedaa naa kennaa. Mee namni marqa distii nyaattanii beeytan yogguu distiin marqitan hangam isin dhibaa akkam isin rakkisa kan jedhuu fi akkuma biyya keenyatti yookiin oyite godhanitti koysiisaa waliin gahaa harcee duuban itti eda'a. Kan hojjannudha. Garuu garaagarummaan distii fi oyiteen qabdu tokko ni jira. Inni guddaan jechuudha. Isas isinii ibsaa hanga xumuraatitti isin na wajjin turaa. Warri haaraa taatan asuma mallattoo subscribe cuqaasuudhaan mallattoo bilbilaa ol tajjatu sanirra kaa'achuun akka yeroo hunda viidiyoon kiyya waa'ee nu barbaachisu bohaarsas tahee barsiisaa bashannansiisaa wal wajjin daawwannu isiniif dhufu isiniin jedha. Ammoo warri maatii koo taatan viidiyoo kana ilaaltan viidiyoo marqaa jalatti mee koomantii barreessaa hundi keessan iyyuu isiniin jedha. Kanaaf muudannoon garaagarummaa guddaa namni marqaa irratti qabdan marqa oyitee irratti yeroo xixiqqoollee oyitee qabsu akkasuma ammoo rakkooleen adda addaa isin saaxiluu isin muuduudhaan ni beekama. Itti aansuun ammoo keessattuu marqi distii baay'ee nama cinqa nama rakkisa marqa oyitee caalaa jechuudha. Tokkoffaa distiin yeroo sochaasan ni mucucaatti wanti irratti hojjetan sun waan sirri qabu midijjaa tahuu qaba. Biyya keenyatti midijjaa dhagaa akkasuma ammoo midijjaa faaraa irratti kosii irratti dabaluudhaan gamanatti midijjaa hojjetanii kan itti marqanidha. Gullichaa isa jedhamu san mee nutu yaadata kana aadaa boonsaa bareedaa tahee fi miidhagaa tahee garuu distiin waan kamirrayyuu haa ta'u maalla jarrastis tahee akkasuma immoo ibiddoota zabanaa yookiin ammoo yeroo ammaa teknooloojiin guguddisee babal'inaan dhufe wajjin baay'ee laaquun isaa nama cinqa yookiin marqa kana wal fudhachiifne akka bareedaa marqa uumaa ta'u hedduu ulfaata jechuudha. Kanaaf yeroo dheeraa nama fudhata. Ibidda sirriitti hir'isuu ergaa bishaan danfee wal fudhachiistee geessitee ibidda hir'isuu akkasuma bishaan itti naquu marqa oyitee bishaan itti naqamu ni beeka. Akkuma beekamu naannoo keenyatti jechuudha. Haala kanaan marqa kenna ammas jechuu oyiteen ibiddarra waan walumaa galatti kosiinis tahee waan barbaadeen muka adda addaatiin haa ta'u gamanni isaa gullichaa yookiin kan inni irra taa'u midijjaa ta'ee taa'uuf jecha achirra laayina. Garuu distiin ammootu dirqama irraa buufnee way irkifannee luka keennan qabne sirriitti laaquu qabna jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya yogguu kana viidiyoon naa hin mijoone isinii mul'isuuf silaa jechuudha. Lafa kaahee lafatti laaqe jechuudha. Daqiiqaa 3-4 ibiddarra deebisa. Laaqe hedduu waan ulfaatu garuu viidiyootti yoo laalanii fi akkasuma immoo yoo viidiyoo laalan waan xiqqaa fakkaata. Dhugaa rabbii marqi distii hedduu marqa oyitee hubboo marqutu caala isiniin jedha. Achi boodallee akkasitti lafa kaahaa marqitanii dirqama immoo wal fudhachiisuun sirriitti laayixanii jechuudha. Mee namoonni distitti laayixanii dhugaa rabbii muudannoo kana qabdan dadhabbii akkanaa beeytanii fi akkasuma marqa oyitee fi distii namoonni beeytan garaagarummaa isaa immoo namni marqa distii hin beeyne asumaan hubadhaa. Marqi distii hedduu ulfaata garuu ammoo namni salphaas amalee oyiteetu caala jechuudha. Marqi oyitee mi'attis tahee akkasuma mootuyyuu hojiin isallee waan uumaa isaa taheef jechuudha.
marqi oyitee baay'ee nama dhibu marqi distii nama dhibaa hedduu ibidda irratti illee marquu nama harkaa mucucaatti hanga feeti humna qabaadhu hanga feeti dandeettii marqaa qabaadhu dirqama lafa keettee wal fudhachiisuun yookiin laaquun jechuudha. Haala kanaan erga laaqii jalqabaa laaqnee himmootu jechuudha bishaan jalqaba hir'ifannee sun ibiddarra jira jechuu hanga ammaa danfumatti jira. jechuun hin hir'ifamu marqiin affeelamu booda sanii marqa keenya addaan qabnee yookiin ammoo bishaan sanitti qenyee waliin hin dhoynu jala seensisna jechuu haaluma amma argitan kanaan argaa jirtan jedhee yaada. Sababni isaa marqi distiin daftee gubdi malee hin bilcheessitu yookiin hin affeeltu. Garuu bishaan danficha san itti kaanee haala kanaan osoo waliin hin gahin itti dhiifna bishaan itti qadaannee walakkasaa ibidda amma sinni hir'isna. Garaagarummaa marqa oyiteetii fi marqa distii erga laayitee geessitee bishaan danfaa xiqqeessitee marqarra qicca haala amma argitan kanaan jechuu akkanatti marqi affeelama. Walakkasaa booda yoo walitti deebinu akkana ta'ee jira jechuu marqi ni laaqna amma ammoo bishaan hin barbaachisu daqiiqa 30 booda jedhee irratti isinii barreesse sirriitti wal fudhachiisnee laaqnee akkuma marqa oyiteetitti buusnee malee achirratti laaquu hin dandeenyu. Maandaja irrattis taananii maandajaa cabsitan malee abada marqa distii laaquu hin dandeettani. Kanaaf buufnee sirriitti goonee laayinee tolfannee irra deebisnee ibidda sirriitti hir'isnee daqiiqaa 15 fi hanga 20 qadaannee kenna akkasuma deebinee itti deddeebinee haala saniin wal fudhachiifnee sirriitti laaqnee hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hedduu dadhabbii fi ifaajee qaba bishaan jalqaba qofa itti goona ammas deebinee jechuudha erga kaan laaqnee ka bishaanii san geessinee itti qadaannee haala kanaan distiin akkuma marqaatiitti akkuma qoyiteetitti nuu bilcheessaa jirti. Jalqabaa fi ammootuyyuu hayni bishaan affeelee itti aansuun kunoo akkasin argitanii qabatee wal fudhatee bilchaatee nu bareedee jira. Amma ammootuyyuu akkuma isin argitan geessu kaluun irra amma sa'a tokko ol wanni isin hubattanii beekuu qabdan sa'a tokko jechuu kan asirra tursiise sirriitti laayixanii jalqabaaf daqiiqaa 30 hanga 35 bishaan san erga itti gootanii akkasitti ukkaamsitanii kan tursiiftanii bidda jala hir'iftanii ufumaan fuuree bilchaataa itti aansuun daqiiqaa 15 akkasuma ammallee walii sirri geettanii itti qadaadanii daqiiqaa 15 haala kanaan jechuudha. Viidiyoon dheeraadha haala natti hin mijanne viidiyoos isin dheeressee isin hifachiisuu hin barbaanne haala kanaan immootuyyuu kan hojjadhee gara xumuraa gahaa jirudha. Isin ammoo hanga xumuraatitti hordofuudhaan yookiin viidiyoo kee ilaaluudhaan namoonni jaalattan yaada koomantiin na barreessaa. Akkasuma immootuyyuu wanta qeeqa qabdanis na qeeqaa. Namoonni isinirraa badee biizii ta'ee hedduu haala natti hin mijanne sababuma kanaafi of kolchaa isiniin jedha. Marqi fayyaafis ta'ee faayidaa qaama keenyatiif hedduu barbaachisaadha. Akkasuma immootuyyuu keessattuu naannootii Oromoo keessatti kutaa tokko tokko keessatti marqi aadaa akkasuma immootuyyuu keessummaa kabajaa yookiin nama hedduu kabajanii fi jaalatan keessatti kan calaqqisiisu akka naannoo ani itti dhaladheetti guddadheetitti marqi gatii guddaa kan qabuu fi akkasuma immootuyyuu keessummaan kabajaa osoo sangaalleen qalamee fi marqi dirqama irraa hafuu hin qabu jechuudha. Haala kanaan biyya ambaa keessatti qorii qabaatus itti baafachuu hin dandeettu dhugaa dubbachuuf qoriyyuuf biraan qabu dhadhaa baqaa biyyaa dhufe jechuudha qophaa'aadha kan itti godhu dhadhaa sirriitti baay'ee urgaa ta'e kan jaaladheedha maashaallah. Kanaaf dhadhaan qophaa'aadha waan akka illee sodaattan hin jiru dhadhaa kiyyatti godhadhee dhadhaa biyyaa dhufe barbaree xiqqootti godhadhee baafachuuf deema. Kana jechuun saanima xiqqaa isaatitti anis marqa guddaan goone erga hojjadhee guyyaa hedduu waan hojjadheef isinii waraaba jedhee akkasuma mootiyyuu sammuu kana nyaata biyyaa hafuura biyyaatti nu dhahaa jiran fakkaate. Kanaafi marqa kiyya akkuma isin argitanitti dhadhaa xiqqee jala dibadhee akkuma qorii sanitti homaatti akka garaagarummaan hin jiru jechuudha. Biyya birallee jiraattee namoonni hedduun dhadhaa eessaa fuunaa jetta dhadhaan ni jira akkaataa namni keenya fayyadamuu fi akkamitti akka fayyadamu wallaalan malee dhadhaan ni jira. Dhadhaa horii qofa osoo hin tahin dhadhaaleen garaagaraa akka horiillee suuqota adda addaatii fi markaza gurguddaa adda addaatiin ni argama. Namoonni hunduu nu beeytanii haaluma kanaan tolfadhee marqi kiyya xiqqaadha nama muraasan waan ta'eef jecha ammootu wama biyyaa hafuura biyyaa akka nutti urgaa'uuf malee akkasitti qorii guunnee nyaachuu fi miti isiniin jedha. Qoris of biraa hin qabu immoo biyya ambaa keessatti qorii namni qabaatus itti waan hin fayyadamneef sababa o'aan ni dhodhooti dhadhaalee ni yaasti. Haalaan namaa mijatu kan ammootu namoota hedduu ni beekan jedhee yaada. Haala kanaan erga hojjadhee geessee jedhee haa nyaannu isinii jedhaan barbareetti guddifadhee sababa barbaree jaaladhuu fi akkasuma immoo maatiin kiyyas barbaree nyaatatti waan baay'isin maashaallah tabaarakallaa. Isin barbaree keessan osoo ittiin baay'isin hanga barbaadan itti godhuu dandeettanii namoonni jaalatan itti baay'ifachuu ni dandeettanii akkasuma dhadhaa keessanis itti baay'ifachuu ni dandeettanii irraa hir'isuu ni dandeettanii. Aanan qabaattan aanan keessa wajjin areera qabaattan areera keessa wajjin waan barbaadan aanan mi'eessituu irra nagahatti horaa bulaa Oromoo koo guutuu dagaagaa isiniin jedhaa jira.
hundi keessanuyyuu namoonni gaafii qabdan akkuma isiniin jedhe gaafii keessan na gaafataa koomantiidhaan yaada babbareedaa kennaa asumaan viidiyoo kana namni ilaaltan namni xiqqaanis ilaaltan baay'ee laayikii cuqaasuu hin dagatinaa isiniin jedha oromoo koo guutuu isin jaalladhaa dogoggora kiyyaaf na of kolchaa isiniin jedha nagahatti horaa bulaa turtii gaarii fayyaan faaya.